dhaabadhee yoo ajjeesif taate malee hin ajjeesa yoo saniif taate malee ani Yaman itti haasa'e. deema. Ee yoo saniif taate malee waan Sumayyaa bira dhaabadhe akkana akkana jedhee itti haasa'u hin barbaadu hin qabus jammar yoo isiin jirtu yoo osoo nan mul'iftee deemetumaan ajjeesuu fedhaayyuu malee waan biraatiif siin fedhu an Sumayyaa. Guys yeroo tokko tokko bar waanuma ajaa'ibaati argu dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e jechuudha. Mee amma bakka kanatti Sumayyaan balleessa qabdi moo balleessa hin qabdu jettu. Intalli kun ofuma isheetifuu namni isheen dhalteef abbaa manaa ishee miti jechuudha. Abbaa manaa ishee miti nama biraatiif dhalte otoo abbaan manaa ishee mana keessa jiruu osoo abbaa manaa ishee faana jirtu yookiin immoo abbaa manaa ishee waliin mana tokkotti galaa jiranuu dhiira biraarraa dhalte. Asumaan yommuu deebitee Sumayyaa ajjeesuu ni qaba. Sumayyaatti dhiyaadhee raawwadhee ishee as radda'uu hin qabu. Ilmoon kun kan Sayidootii miti jedhee raawwadhee isheetti hin himu. Ishii duukaayyuu hin haasa'u. Cirraash gaafan ishee argadhe ishee nan ajjeesa jette jechuudha intalli kun. Isheen gaarummaa maalii hojjetteet, isheen nama gaarii akkamii taatee raawwatteet Sumayyaa nan ajjeesa surmaayyuu. Isheen akkana osoo jechuu baattee ani abbaa manaa koo arraba maaltu abbaa manaa koo jettee gaafa dubbattuyyuu arraba maaltu abbaa manaa sana jedhee isheedhaaf dubbata safuudha. Kana rabbi namaa baasu. Nagaan isiniif haa ta'u. Akkam ooltanii akkam jirtu fayyaa qabdu kabajamtoota hordoftoota koo an nagaan qabaa. Bakka jirtanitti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atuun isiniin jedha. Garuu intalli kuni jechuudha dhuguma rabbii hedduu takka na ajaa'ibde jechuudha. Sababni isaa maalinni hojiin ishiin hojjatte kuni gaarummaa maalii argisiiteet intalli kuni nama gaarii akkamii taatee raawwatteet Sumayyaadhaan immooyyuu Sumayyaan waan gadhee hojjatte Sumayyaan waan kana naan jechuu hin qabdu. Sumayyaan akkamittiin gara miidiyaatti baatee raawwatte waa'ee kanaa dubbatte. Sijjammar jechuudha Sumayyaan maqaa intala kanaan dhoofne. Maqaa intala kanaan dhoofne gaafa achi baatee dubbattu nama haadha manaa qabu yookiin immoo dubartii haadha mana abbaa manaa qabdu. Dubartii abbaa manaa qabdurraa ilmoo dhalchite naan jedhanii jiru. Oduu kanan dhaga'e jettee raawwattee abbaa manaa ishee yookiin immoo Sayidoo gaafatte jechuudha Sumayyaan. Malee intala kanarraa dhalshitee jettee hin gaafanne. Hundi keenyayyuu cubbuudha. Viidiyoo sana dhaggeeffataatii turre jalqabaa kaanee hanga dhumaatitti hanga ammaatitti dhaggeeffataatii jirra waan ta'eef Sumayyaan maqaa namaa dhooftee raawwattee ebeluurraa dhalchite yookiin immoo haadha manaa ebeluutirraa dhalchite. Ebelurraa ilmoo qabda jettee raawwattee hin dubbanne Sumayyaan maqaa nama kanaa hin dhoofne jechuudha. So kanaaf iyyuu jechuudha har'a gadi baatee kan dhuftee ofii isiitii ofi argisiistee ofii isiitii of mul'iste jechuudha. Sababni isaa maa inni balleessis kanuma ishii Kan immoo deebi'ee raawwatee namarratti immoo waan biraa yaadullee isii mataa isii jechuudha. Waan hin fakkaannedha kun jechuudha. Waan hin fakkaannedha. Diraamaa hojjetaa jirra yoo jettani akkanumatti diraamaa hojjetaa jirra osoo jettanii weel gaariidha jechuudha akkasitti. Garuu immoo maqaadhuma nama tokkoo qabatanii raawwatanii sababa tokko malee balleessa tokko malee Sumayyaan deet kaaganyaawot hindaam baqqaa egallaataalloo ምናምን እንዴ ለምን እንዴ ofii keetii balleessite bari ለራስሽ እኮ ነው ያጠፋሽው። እንዴ ባልሽ ቤት እያለ እኮ አንቺ እኮ ሌላ ሰው ጋር እንትን ብለሽ እኮ ነው ለሌላ ሰው ወልደሽ እኮ ነው። ሼም አይዝሽም እንዴ? እንዲሁ በቃ እንደዚህ ስታወሪ ራሱ ትንሽ እንኳን xiqqoodhuma jechuudha xiqqoodhuma jechuudha xiqqoo sheemii wanti jedhan wanti nama qumoxxoxxu takka jirti bar qumxuxxi wanti nama gootu takka jirti bar Innaa akkam arraba maalitiin jechuudha arraba maalitiin Sumayyaa osoon argadhe nan ajjeesa manaa xaffaachi maal si goote istii maal si goote mee mee maal si goote sii jechuudha sii osoo abbaa manaa qabdu inde osoo abbaa manaa qabdu baatee nama biraatii dhaltee bar sheemin sin qabu ati gaafa immoo asuma deebitee haadha manaa kee Sumayyaa maraattitti sana maraattus taatu bar maraatus taatu fayyaas taatu Waan fedhellee hoo taate ishiin ikkoo abbaa manaa ishiitiif jettee raawwatteeti koo kan isheen maraataa jirtu amma. Abbaa ilmoo ishiitiif jetteeti cubbuu dubbachuun gareedha jechuudha. Issi isti immoo amma eddasii oggaa kunoo oggaa tokkoof wayiif deema. Intalli kun ilmoo isii qabattee raawwattee egaa iccitii jirtu waan beektuuf rakkoo jirtu waan beektuufidha. Aga ammaatitti ilmoo ishii faana rakkataa wajjin dheebottus wajjin beeloftus ilmoo isii kana qabattee raawwattee Kan isiin akkanatti dhaabattee falmaatii jirtu, kan isiin akkanatti dhaabattee mormaatii jirtu haalli meeqa osoo nama rakkisu jechuudha. Daa'ima qabatanii bar daa'ima lama dhiisati daa'ima takkayyuu qabatanii jireenyi biyya Itoophiyaa keessaa hin beekna namni kamiyyuu jechuudha hin beeka akkamittiin akka jiraatu magaaladhaa gara magaalatti gaafa deeman magaalaan keessa jiraatanuyyuu garaagarummaa qaba bar. Bakkeen itti jireenya itti jiraatanuu bakki itti jireenyi itti qaala'uu fi bakki immoo jireenyi itti nama mishaa ta'utu jira jechuudha. Saba kana ta'eefu intalli kun bakkee fedhetti iyyuu taate daa'ima kana qophaa isiititti mana kireeffattees ta'ee mana isiittis ta'ee nyaata isaanii dandeessee uffata isaanii dandeessee irraa miiccitee irraa dhiqxee daa'ima isii guddifataa asumaanis immooyyuu jecha namaas danda'aa namni bar akkamitti namni nama ta'eedhaaf hin ta'u jechuudha. Intalli kun immooyyuu gara nama biraas yookiin immoo zeegaa biraa taateedhaaf miidhamuu hin qabdu. Namni nama ta'eedhaaf immoo kabajamuu qaba. Namni kamiyyuu. Garuu an amma bakka kanatti Sumayyaan balleessite jedhee hin yaadu jechuudha. Intalli kun bargit abbaan manaa ishii ilmoo kana deemee marammarsiisa jennaan hin marammarsiisu jetteetii didde. Sababni isaa maa inni salphina ishii waan beektuufi jechuudha. Waan salphattuu taateef otoo salphina qabaachuu baatte otoo salphattuu ta'uu baatte mucaa kana deemtee marammarsiiste abbaan manaa ishii immoo billaa hudduu ishiitti ishiin kaa'u ture jechuudha. Billaa hudduutti na kaa'ette gudduu koo na guggubee jette. Sababa maal ta'eef ishiin billaan ishiitti guggube ishee guggube billaan ishiitti kaa'ame sila waan isiin baalagee taateef jechuudha. Kanayyuu afaan qabdii baatee raawwattee dubbatti Sumayyaa osoo hin argin nan ajjeesa. Minaa xaffaachi min sila argachinu no hindi maal goote Sumayyaan maal goote si'i malee ibidda sitti kaa'uu miti si guggubee si mummuree si balleessuu qabaa tureyyuu ati otoo inni mana jiruu maal gochi baate kaan nama biraatiif dhaluu dhatte. Hindi Maal sitti ta'e inni dhashuu dhadhabee moo? Min hoonaa issu? Min sila hoonaa no? Hindi ani kun namni tokko tokko gaafuma gaafuma arraba isaarraa haasaa baafatu ilaallataa baafataa hin jiruu hin jedhe bar. Itti mul'ataa hin jiruu hin jedhe bar. Wanti inni haasa'aa jiru kun itti mul'ataa hin jiru irraa beekamaa hin jiru maal akka haasa'aa jiru. Sheemidha bar sheemidha kun isayyuu billaa hudduutti na kaa'e jettaa si hambise si mummuruu qabaa ture. Si mummuruu qabaa ture. ለምን አንቺ እሱን ጥለሽ ሌላ ቦታ ሄድሽ? Baalagee waan argite akkuma ofiitti nama ilaalti. Isuma dhugaa dubbachuuf jechuudha. Sumayyaan garuu balleessa hin qabdu. Garuu akkas godhachuun ishii Sumayyaa waan argina ajjeesa maalloo maarii jechuun ishii garuu baay'uma tokko na garrame. So balleessa ishiitiin silaa afaan ishii qabattee taa'uu qabdii turte. Waan fe'ellee yoo taate Sumayyaan waan kana dhageesseef kana dura immoo Sayidoon intala kana gargaaraa ture waan ta'eef sababa maaliitiif ishii gargaaraa ture kan jettu dubbachuu hin dandeessi mirga isiiti abbaa manaa isiiti waan ta'eef garuu immoo Sumayyaa nan ajjeesa kan jettu kun gaafii guddaa.